Ani anare punagale jirum biya orma mal jirenya jedu Kiristana Islamanu gargari himbanu kormi biya bahe biya orma jiru Mbokiso numa baroda Mbokiso numa baroda Biyarra bahani biya orma tahafu Ya Rabbi maaf nu goote qooda Gaye jedhee nu baasi hooda Ya Rabbi maaf nu goote qooda Gaye jedhee nu baasi hooda Jiruun biyya ormaa Mal jireenyaa jedhu Danda'uudha malee obsuudha lachittu maal godhu Yoom kanani feete Rakkoo farkan kennuutu si baasee biyyaa Anaan yaala miitiya Anaa nyaatu yaa qomootiya Yaadadhu yaa rabbiitiya Yaadadhu yaa gooftaatiya Anaan yaala miitiya Anaa nyaatu yaa qomootiya Yaadadhu yaa gooftaatiya Yaadadhu yaa rabbii kiyya Boornaa darba jettee lammii koo Gafa biyyaa baate Jiruun abjuu taate saba koo Rakkoo lakkuu taate Qilleensi biyya ormaa maa kobaasi raasa Murteessi murtiiki Haja rabbi baasa Ol ilaalaa samiidhaa samiinni fagaata Gadi ilaalaan dacheedhaa dacheen ni jabaata Dachee biyya ormaa isheen yoo jirtu Gara jabeettidhaa malaa namaa waan himtu Namni biyyaa bahee maal qananii qaba Biyya isaa yaaddatee yaadan qalbii caba Anaan yaala miitiya Anaa nyaatu yaa qomootiya Yaadadhu yaa rabbiitiya Yaadadhu yaa gooftaatiya Anaan yaala miitiya Anaa nyaatu yaa qomootiya Yaadadhu yaa rabbiitiya Yaadadhu yaa gooftaatiya Kormi biyyaa bahe biyya ormaa jiru Mbokkiso numa baroda Mbokkiso numa baroda Biyyarra bahani biyya ormaa tahafu Ya Rabbi maaf nu goote qooda Gaye jedhee nu baasi hooda Ya Rabbi maaf nu goote qooda Gaye jedhee nu baasi hooda Jiruun biyya ormaa Mal jireenyaa jedhu Danda'uudha malee obsuudha lachittu maal godhu Yoom kanani feete Rakkoo farkan kennuutu si baasee biyyaa Anaan yaala miitiya Anaa nyaatu yaa qomootiya Yaadadhu yaa rabbiitiya Yaadadhu yaa gooftaatiya Anaan yaala miitiya Anaa nyaatu yaa qomootiya Boornaa darba jettee lammii koo Gafa biyyaa baate Jiruun abjuu taate saba koo Rakkoo lakkuu taate Qilleensi biyya ormaa maa kobaasi raasa Murteessi murtiiki Haja rabbi baasa Ol ilaalaa samiidhaa samiinni fagaata Gadi ilaalaan dacheedhaa dacheen ni jabaata Dachee biyya ormaa isheen yoo jirtu Gara jabeettidhaa malaa namaa waan himtu Namni biyyaa bahee maal qananii qaba Biyya isaa yaaddatee yaadan qalbii caba Anaan yaala miitiya Anaa nyaatu yaa qomootiya Yaadadhu yaa rabbiitiya Yaadadhu yaa gooftaatiya Dhugaan kee dhugaadha
mul'atee ifa jira haqni kee dhugaadha mul'atee ifa jira si dhabee jiraachuun hedduu na miidhuuleen dhiifama waliif haa goonu nu lachuu nuun tole dhiifama waliif haa goonu nu lachuu waliif tolu eenyu gadi kanatu na aarsa mafan aaruu dida aan ergamuu malee ergachuu ni dadhabe kanaaf rafuu dida eenyu gadi kanatu na aarsa mafan aaruu dida aan ergamuu malee ergachuu ni dadhabe kanaaf ni inaada garaan koo rakkatti rakkina faarsiti abjuuni kan dhabdeet ofumaa ni rakkatti egaa hamma yoomiit gadadoo ni jiraatti waan kee dhugaadha mul'atee ifa jira haqa kee hin beekna hundumti sin dhabnee jiraachuun hedduu nu miidhuuleen dhiifama nuuf godhi yaa Waaqa nu hunduu beeknu dhiifama nuuf godhi yaa Waaqa nu hunduu hin beekna ani reefu naa galee aan ergaa nan sin dhabe qaruuku badi koobsa dhabe si dhabuun ta'uuleen dhiifama nuuf godhi yaa Waaqa nu hunduu nu beeknu dhiifama nuuf godha nu hunduu ni beeknu tokkummaa yaa ilmaan Oromoo tokkummaa yaa ilmaan Oromoo tokkummaa kiristaana islaamaa nu gargaari hin baanu amantiin kan dhuunfaati tokkummaa yaa ilmaan Oromoo tokkummaa yaa ilmaan Oromoo tokkummaa kiristaana islaamaa nu gargaari hin baanu amantiin kan dhuunfaa nu gargaari hin baanu tokkummaa abshira yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Thank you. Goota keenya nu goobana biratti kan argamnu isaan jajjabeessuudhaaf har'a kan isaan biratti argamne isinis haala kanaan akka nu isaan dhufnee birmanne kanatti isaan dhuftanii yoo akkanatti kan ilaaltan taatan dhugaa Waaqaa goonni yeroo dhukkubsatee manatti hafu waa hedduutu itti dhagahama waan ta'eef jechaadha.
yeroo nuyi garuu akkanatti dhufnee isaan biratti haala kanaan babbashannannee akka isaan gadda keessa dhukkubsatan kanaan gadda keessa kan galle haala kanaan yoo kan jajjabeessinu taate sirriitti itti gammadan waan ta'eef uummanni keenyas haala kanaan dhuftanii akka birmattan isin jechuu barbaade ulfaadha. Sirba isaa agartee dhageeffachuu fi suuraa isaa arguu malee takka qaama harkeen beekachuu arraan tana agartee onoo qaama harkitiin jira akkasuma agartee obboleessa keenya agartee qeerroo mucaa sagalee gaarii qabu yeroo san mucaa maashaallah rabbiin ijoollee gaarii agartee nuuf baasaa jira sagalee akkuma hacaalutti nuuf taphata yeroo nuuhoon agartee sagalee isaa dhageeffatee baay'ee rifatee illee baay'ee gammachuu keessa agartee ni bu'aachuu nutillee baay'ee nu rifachiise abshir saniifuu agartee uummanni keenya yeroo hundaa'u uummata keenya yeroo nuuhoo keenya bira akka nuuf jiraattan waan dandeessanii agartee akka agartee bira nu dhaabbattan isinin jaa gaalatuma ulfaadhaadha rabbiin agartee nuuf haa fayyisu. Karaa baay'ee qabnaa yoomnuu dhibee karaan irra deemnu silaa nuuma deemna maaliif galman geenyu. Karaa baay'ee qabnaa yoomnuu dhibee karaan irra deemnu silaa nuuma deemna maaliif galman geenyu. Akka waan lollee lolchiisu taasumaan dandeenye akka diina lollee ofirraa qolachuu dadhabne garaa laafne buluun keenya diinaaf salphaa taane aannoleef calanqoorra tarraan bushooftutti raajii taane malmaallisaa tokkoon du'a tokkoon ajjeesisaa tufaa darba keenya tumaan cabsaa keenya malee sanumaa saneensa malmaallisaa keenya malmaallisaa Harargee mancaa qarraanii tuulamni farda leenjisee Orooroon daangaa dabarraanii qeerroon falma murteessee adda keessa fuun beektu addarra dhaaban malee falmadhu qeerrosi abdii sabaa yoomillee kanaaf garaa jabaatu irree humna qabaniin ijibbaata falmatu gaafa gaarreen adawaa gaafa maqalee sanii nuni miti farda keenya hin beeku bareechanii kaafadhu leencoo keelloli kaafadhu bulloo keelloli alaa eegaa in abjootiin abjuun taane kaafadhu mancaa kee falmii 4 kiiloof situ aane alaa eegaa in abjootiin abjuun taane kaafadhu mancaa kee falmii 4 kiiloof situ aane alaa eegaa in abjootiin abjuun taane kaafadhu mancaa kee falmii 4 kiiloof situ aane. Qabee channel. Maqaan maal jiru? Maqaan kiyya yaa akkuma beektan yeroo san achirratti jechuudha kana YouTube dha. Yeroo san jedhee. Okay. Saniifuu obboleeyyan keenya mucaan kuni mucaa qaalii sagaleen kun sagaleen sagaate sagalee kana bareedaadhaati. Haacaaluu gartee bakka nu bu'uu baatu haacaaluu gartee nu hojjechiisaa jechuudha. Dhugatti gartee nama kana gartee ijoollee kana jajjabeessanii gartee sagalee isaan gartee bakkaan isa ga'uun dirqama keenya jechuudha dirqama keessanii kanaaf liinkii isaa gartee jiraniin kaa irra galtanii subscribe godhaadhaa fi guddisaa like godhaa fi jajjabeessaa hamilee kannaa fi maaliif haacaaluun namni kamuu gartee ni du'a garuu nama gartee kan du'e gartee taa'anii gartee yeroo hunda ittiin ba'uu osoo hin taane nama gartee isa fakkaatu bakka buusanii dabaluudha jechuudha wanni nurraa eegamu nama gartee nama isa fakkaatu bakka buusnee deemuudha jechuudha saniif mucaa kana gartee nu jabeessaa liinkii isaa akkuma isin jalaa kaayatiin jira jala siifin kaa irra galtanii subscribe godhaadhaa guddisaa komentii kannaa fi yoo gargaaru feetan waan gartee wajjin haasoo feetan wajjin haasawaadhaa jajjabeessan isin jaa galatuma baay'ee isin jaalna baay'ee isin kabanya. Ayyee ulfaadhaan galatuma anis dhuguma jechaadha akkuma inni amma reefu jedhette jechaadha goonniin darbaa wajjin goonni hojjete akkuma namni kamittiyyuu kana dura waliif himnaa turre jechaadha goonni akkuma yeroo lubbuu ofiitiin jirutti aarsaa guddaa akkuma taphachaa duratti jechaadha garuu gaafa hundumaayyuu waa'ee gootaa boo'uu osoo hin taane waa'ee gootaa leellisuudha malee waa'ee gootaa irra deddeebinee boo'uun nurraan eeggamu. Baay'ee sirboonni Haacaaluu Hundeessaa goonni keenya yeroo baay'ee kan inni sirbaa ture uummata keenya biraan gahaa ture sirbaa haa jennu malee sirbaa miti gubata uummata keessa jiru rakkoo uummata keessa jiru
haala inni ittiin baafatudha jechaadha. Sahi. Kanaaf anis sirba goota kana sagaleen koo Hacaaluudha jedhee osoo hin taane sagaleen koo ani yeroo isaanii maqaan koo haaluma kanaan jechaadha sagalee goota kana akka haawultiin isaa jiru sanitti akka seenaan isaa jiru sanitti isin biraan gahuudhaaf seenaa goota kana dhaloota darbutti dhaloota dhufu akka ittiin daddarbu isin biraan haala kanaan isiniif gaa jedhee tanani isinis haala kanaan isa yuutuubii kootirra gaafa kortan yeroo isaan faqaaduuti kan inni jedhu chaayinaalli kiyya haala saniin sheer koomanti gochaa wal jajjabeessuun nurraa eegama jechuudha. Kanaaf isinis ulfaadhaan galatoomaani. Abshir jabaadhu ta'uu fi abdii murateen. Inturra malee hin urraa jettan boombiini.